yaa diimaa dhaggeeffadhu atis gurraacha koo dhaggeeffadhu bakar waaree wajjin ibroo shataadhaati dollobaan ajjeesan hamiid ibroodhaati. Oduu gammachiisa seenaa qabsoo Oromoo keessatti gaheen gootichi jaarraa abbaa gadaa qabu waan laayyootii miti. Jaarraa abbaa gadaa bara Oromoon illimaa fi cillima dukkanaatiin marfamte daadarkooyte kan meeshaan qunnamtii hawaasaa hin jirre keessa Oromiyaa guutuu bahaadhiya kaabaaf kibba isii miilaan keessa qaxxaamure hawaasa bal'aa keessatti dadammaqina uumuudhaan gooticha hidhatee hidhachiisuudhaan qabsoo dhaaba adda bilisummaa Oromoo jedhu hundeesse hoogganaa ture ta'uun ragaa seenaadhaati. Gootichi seenaan isaa himamtee hin dhumne abbaan bilisummaa abbaan qabsoo Oromoo jaarraa abbaa gadaa jireenya isaa guutuu osoo takkaa haaran galfatin bilisummaa sabaatiif bosonatti galee dhagaa boraafachaa roobaa fi caama oowwa aduu gammoojjiitii fi qabbana baddaatiin waxalamaa rabbiin jannatul firdawsiin haa qananiisu gara fuula rabbii deeme. Gootichi onnee ummata Oromoo keessa mana jireenyaa qabu sooreysi jaarraa abbaa gadaa gaafa du'a isaatis osoo abbaa saba bal'aa kanaa tahee jiru sababa roorroo wayyaaneetiin awwaalcha isaan malu dhabee kan namaan malu awwaalamee ture. Sooreysi jaarraa abbaa gadaa eega du'a isaatii arra maarchi 3 2024 waggaa 11ffaa guyyaa wareegama isaati. Guyyaa kanatti sagantaa guddaan kitaabni seenaa sooreysa jaarraa abbaa gadaatii fi qabsoo bilisummaa Oromoo jedhu kan obboleessa keenya Jamaal Ahmadiin barreeffame eebbifamuuf sagantaan guddaan ilmaan abbaa beekuun qophaa'ee isin afeeraa jira. Guyyaan maarchi 3 2024 yookaan gurraandhala 24 2016 iddoon magaalaa Finfinnee galma hoteela Ilillii walakkaa guyyaa sa'aa 7:30 irraa kan jalqabu taha. Sagantaa kanarratti keessummoonni gurguddoon akkuma san hayyootaa fi jaallan jaarraa waliin turan hedduun ni argamu. Sagantaa kanarratti akka argamtanii qooda irraa fudhattan ilmaan Oromoo addunyaarra jirtan hundi keessan afeeramtanii jirtan. Seenaa jaarraa abbaa gadaa haa mul'ifnu. Uffadhu aadaateeti jaarraan dhaloota keeti obboleettii gurbaa jeenna ummii lola jaagaa ililchi guyyaan keeti fayyaa.